Nagaaf araarri Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Haala qixa jirtan hundumaa keessatti akkam jirtu maatii Waaqayyoo sabii biraas amantiif fedhe waaqeffattan akkam jirtu nagaa keessanii sagalee kana afaan kana kan dhageessan hunduma keessaniif nagaaniif araarri Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechuun jaalladha. Ani obboleessa keessan Raajii Dassuudha. Ganama kana ergaan qaba. Dubbii Waaqayyoo Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 12 irra jiru dubbisa. Na ordofaa hin jarjarinaas Yesus gooftaadha. Akka jedha dubbiin Waaqayyoo lakkoofsa 12 nan dubbisa. Abbaa keenya Yaaqoob isaa bishaanicha dhugee ijoolleen isaa horiin isaas dhuganii boolla bishaanichaa immoo nuuf kennee hin caalta jetteen. Yesus immoo bishaan kana irraa kan dhugu hundinuu deebi'ee ni dheebota. Bishaan isa ani kennuufiif jiru irraa inni dhugu garuu bara baraan hin dheebotu. Bishaan inni ani kennuufiif jiru isa keessatti burqaa bishaanii isa jireenya bara baraatiif burquu ni ta'oo ittiin jedhe. Kana irratti dubartittiin yaa gooftaa deebi'ee akka ani hin dheebonneef bishaan barbaachisu yookiin waraabbachuus akka ani as hin dhufneef bishaan kana anaaf kenni jetteenidha. Kutaa kana keessatti gooftaan Yesus Kiristoos dubartii Samaariyaa sana faana yeroo taa'ee haasa'aa turetti akka waaree guyyaa keessaa bartoonni nyaata bituudhaaf gara magaalaa fuula isaanii dura jirutti yeroo isaan ba'anitti aga kanatti gooftaan Yesus Kiristoos dubartittii kana barbaade laga bishaan Yaaqoob burqaa bishaan Yaaqoob isa jedhamu sana bukkee dadhabee waan jiruuf karaa adeemaa barsiisa waan tureef dadhabee lagicha bukkee ta'a. Isheen immoo yeroo sanatti saatii waaree sanarra bishaan waraabbachuudhaaf akka amalasee kaleessa dheengadda baroota darbanitti bishaan waraabbachuudhaaf gara lagichaa dhufte. Guyyaa irraa garuu qaama addaa tokkotu bakka sanatti ishee eege. Gooftaan Yesus Kiristoos bakka sana jira yeroo isheen dhufte. Kanaaf dubbii ishee yeroo barbaadu akkas jedheen bishaan kanarraatii naa kenni jedheen. Jennaan isheen akka jette ati Yihuudiidha an Samaariyaadha akkamitti bishaan kana na gaafattaa jetteen. Gooftaan garuu akkas jedheen. Kan ergaa jettee booddee isheen iyyuutu gooftaa waan dubbatin akkas jetteetti. Ati waan ittiin bishaan kana budduqsan iyyuu qabdu. Maaliin waraabbatta? Boollichi immoo gadi fagoodha. Egaa immoo ati Yaaqoobin isa bishaan kana ofii isaatii irraa dhugee horii isaa obaafatee ilmaan isaa obaafatee nuyiif immoo dabarsee kenne sanarra ati hin caaltaa ittiin jette. Gooftaan Yesus Kiristoos gaafuma deebisuuf akka jedheen namni bishaan kanarraa dhugu deebi'ee hin dheebota. Bishaan isa ani kennuufiif jirurraa namni dhugu garuu deebi'ee hin dheebotu jedhe. Deebi'ee maaliin ta'u hin dheebotu keessa isaatiiyyuu bishaan jireenyaa hin burqaa'u. Gaara kanarratti na amaneedhaan gooftaan Yesus gaaf tokko gaara kanarratti waaqa tokkoof sagaduudhaaf jiru. Gaara kanarratti Waaqayyo hafuuraan hin sagadama. Fayyinni immoo Yihuudoota keessaa hin dhufaa ho'iseedhaan jedhe. Ergaansii qaba. Bara baay'ee kan ati itti deddeebite bishaan rakkinaa waraabbachuun irraa kaasee sirraa hin dhaabbata. Dubartiin kun gara mandaraatti yeroo deebite dubbii isheen dubbatte tokkotu na dhiba. Kottaatii namicha gudii koo kaleessaa natti hime tokko ilaalaa jette. Jireenya koo kaleessaa isa natti hime, dhoksaa koo kaleessaa isa natti hime, haalan kaleessa keessa ture kun raajicha ta'uu hin hafu jette. Gooftaan Yesus Kiristoos dhugumaan jetteen bara eegar yoowwana bara dhufu yoowwana isinis biyya keessan keessatti Yihuudoonni waaqa sagaddanuuf tokko qabdu. Nus immoo abboonni keenya akkas jedhanii dubbatu gaara kanarratti in saganna jedhu barri sun ganaa dhufaa jettee jennaani. Gaara kanarratti sagaduun kan barbaachise yeroon isinitti abbaadhaaf sagaduu dadhabdanuyyuu hin jiraata gaara kanarratti. Garuu jedhee nuti kan waaqessinu yookiin kan sagannu peenna sin kan sagaddaniif hin beektan jedhe. Ergaa dubbii isaa baay'ee si wajjin dubbatee booddee inni amma si wajjin dubbataa jiruyyuu isa ati waa'ee isaa dubbatte sanaadha jedhe.
dingata inni ishee yaadaa qabdu tokko bakka sanatti ishee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin jedhee dubbadheera. Ganama kana waan haaraa arge. Ulfina keetiin gala. Kiristoos mana keetiif ayfu. Burqaan jireenya in qorre mana kee keessaa burqu. Maqaa gooftaa Yesuusiin dukkanni kee hayfu. Dubbadheera.